Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan kiyya barnoota dhiyeenya kana barreeffamaan isin garsiisuudhaaf yaale sana sagaleedhaan nu garsiisii hin taane jettanii waan jirtaniif gabaabumatti isin garsiisaa. WhatsApp fi Telegram irratti akkamitti haala salphaadhaan osoo qubaan qabnee taa'uu hin taane haaluma salphaadhaan sagalee keenya waraabuudha dandeenya jechuudha. Jalqaba WhatsApp keessanii gallaa. Sana booda chaatii nama barbaanne san keessa gallachuudha. Fakkeenyaaf haala kanaan ergasii gama gadiitti bakka mallattoon waraabbii jirtu kana tuqaasuudhaan qabna harkaan ho'u. Sana booda akkatti ol harkisnaa gama gubbaatti bakka qulfiin kun gubee san booda haala kanaan jechuudha akkatti ol harkisuudhaan gadhiisni. Sana booda jechuudha haala kanaan lakkaa'uudha eegalaan qubaan qabaan jiru gadhiiseera. Yoo dileet gochuu barbaadan bakka diimtuu cancel jettu san tuuxan jechuudha. Sana booda balleessitan jechuudha. Yoo barbaadan fuula dura mallattoo xiyyaa kana tuquudhaan ergitu jechuudha. Oguu yaada keessan xumuratan jechuudha. Gabaabumatti fakkeenyaaf mi'a tuqu dileet godheera jechuudha waan erguun barbaanne. Okay, inni gama biraa ammoo tuyyuu Telegram gubbatti akkamitti jedhuuf haala kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf sagaleen akkuma arginu kana isin jira. Isa kana qabnee keenyaan jechuudha akkatti ol harkisnaa. Sana booda lakkaa'uu eegaleera jechuudha, waraabu jira jechuudha. Yoo guutuu muranne isas haaluma kanaan erginaa. Yoo ammoo dileet gochuu barbaanne Telegram gubbatti bakka mallattoo diimtuu kana jechuudha as tuunee dileet ka jedhu ammoo naannoo kanatti nuuf baati dileet san tuunee jechuudha. Yoo barbaanne ammoo xiyya gamanaa kana tuquudhaan erginaa jechuudha. Mee fakkeenyaaf dileet haa godhu. Kun haala kanaan dileet asitti naaf baasee jira jechuudha. Inni argitan jedhee yaada. Haala kanaan dileet gootan jechuudha. Gama biraatiin chaaneel keessaa yookaan guruppii keessaa akkamiin taana kan jedhu fakkeenyaaf guruppii namaa ni bantu gubbaa irra bakka maqaan jiru kana jechuudha. Maqaan guruppichaa jechuudha ni tuqaastu. Sana booda gama oliitti kan argamu bakka kanatti xixiqqoo sana ni tuqxu jechuudha. Bakka kana haala kanaan liif ka jedhu isiniif bayaa. Liif guruppii ka jedhu kana tuquudhaan keessaa bahuu qofitti gabaabamtu. Fakkeenya yoo liif jettaniin okay isin gaafata irra dhooftan. Haala kanaan keessaa baasan jechuudha gabaabumatti. Add member nama jechuudha. Guruppii sana irratti yoo galchuudha barbaadan ammoo tuyyuu as bakka add member jettu kana jechuudha ni argitan jedhee yaada. Add member ka jedhu kana tuquudhaan jechuudha gabaabumatti nama add gochuu dandeessan jechuudha. Guruppii sana irratti affeeruudha dandeessanii. Namoonni chaaneel kiyya hin qabne chaaneel kiyya argachuudhaaf mallattoo sarchi gubbaa irra jirtu kana jechuudha. Ishee sana tuquudhaan chaaneel kana join gochuudhaan barnoota adda addaa irratti dabruu fudhachuu ni dandeessan. Isin jedhaa sarchi san tuqxanii madda walaabuu jettanii barreessanii. Sana booda isa gubbaa irratti argamu kana jechuudha. Isa kana tuquudhaan haala kanaan jechuudha join ka jedhu isiniif fida jechuudha naannoo kana irratti jechuudha. Join bakka itti tuquudhaan join gootan haala salphaadhaan seentan jechuudha. Saahibban keessan itti affeeruudhaaf yookaan erguudhaaf yoo barbaadan bakka maqaa gubbaa kana irra tuquudhaan sana booda as bakka kana jechuudha qubaan akkatti gadi qabuudhaan jechuudha. Sekondii lama bakka kana jechuudha gadi qabuudhaan koppii gootan jechuudha. Haala kanaan koppii erga gootanii nama barbaadan saniif jechuudha ni ergitanii. San booda haaluma salphaadhaan haala kanaa yoo ergitan namni sun bakka maqaa kana irratti tuquudhaan jechuudha join gochuu danda'a jechuudha. Hanganuma barnoonni keenya kanarraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafa baatee iftee wal garra martini akkana waan abnu nuutaa innini akkana waan abnu nuutaa innini abshir abshir jayin teenyuma biitini injifannoo diiniin galuu teenya itti yaa rabbi yoon baate biiftuun teenya itti.